Bismillahirrahmanirrahiim. Wanni inni hadha isinii qabadhee dhufee Qur'aana mana keessatti akkamitti barachuu dandeenya? Hajuu. Dura maal godhuu qabnaa? Dura ni ilaalla. Harfii ni ilaalla. Lamada ni barreessina. Asitti akka barreessinetti aliif jennee baa jenneetti ni barreessina akkanatti. Hogguu barreessinee booda sadeessaa ni qaraana. Aliif, baa, taa, saa, jiim, haa, khaa, daal, zaal, raa, zay, siin, shiin, saad, daad, xaa, zaa, iin, ghiin, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, hamza, yaa. Sadeessaa qaraanee miti. Afreessaa ni ilaalla. Qalbii goonee maal fakkaataa? Kana amma Oromonyaa katabe. Kuni Arabanyaadha. Kuni Amaaranyaadha. Amaaranyaadha kun. Kan nuu dafu kan nuu radaaffatetti barachuu dandeenya jechuudha. Afreessaa qalbii goonee ilaalla. Shaneessaa ni deddeebifna. Amma harfii takka gumeeqa deebisuu qabna. Amma harka keenya kana quba keenya takka sadiidha. Shanansaa 15. Hogguu sadii 45. 46, 47, 48, 49, 50. Harfii takka hogguu 50 jenna. Isaan cufaas takka 50 jennee miti kanaas 50 kanaas 50 kan 50 jenna. Za'aa takka kenninaaf jechuudha guyyaa 24tti za'aa 24tti za'aa takka qura'aanaaf kennuu qabnaa jechuudha. Amma ani za'aa 24tti za'aa sadii hin qura'aanaaf kenna. Ganama za'aa 11tti ilaa za'aa 12. Za'aa 7tti ilaa sa'aa 8. Za'aa takka halkanitti ilaa za'aa 2 ishaa'ii hanga sunuu. Niin qara'aa jechuudha. Assalaamu alaikum. Mee isin za'aa takka kennaaf. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.